Hey guys, akkam nagaa keessan hundi keessan kanneen YouTube channel irratti argamtan haree warreen taanis hundi keessan akkam nagaa jecha. Egaa akkuma kanaan dura irraas barnoota tokko hin qabadde dhufe egaa akkuma kanaan dura namoota YouTube irra barnoota wayitaawaa wal qabatan isin biraan gahu irrattiin argamaa jechuudha. Arras akkuma kanaan dura barnoota tokko kan baay'ee isin fayyadu hawaii Facebook keenyatti wal qabatu isinitti agarsiisuudha dhufe jechuudha. Gaasaniin dura warreen YouTube channel akkiyyaaf haree taatan YouTube channel akkiyyaa seentanii. YouTube channel akkiyyaa akka subscribe gootan gaman waanin isin affeeraachuu gaataa wantoota akkiyyaa. Egaa gara barnootichaatti yeroo dabarra barnoonni keenya irraa Facebook keenya. Facebook keenya akkamitti akka Facebook keenya yeroo fayyadamnu za'aa nuti onlaayina seenne fi akka nuti onlaayina irra ijuu hiriyoonni keenyas ta'e namoonni fedhe akkamitti akka hin beekne godhannu jechuudha. Isaan nuti onlaayina irra seenne isaa akkamittuu akka namni akka nuti onlaayina irra jiru akka nu hin beekne akkamitti akka godhannu isinitti agarsiisuu barbaadeegaa. Faamilii keenyas akka nu beeknes ta'e akka baay'ee nu fayyadamannu kun isaan nuti onlaayina seenne namni kamuu akka nu hin beekne nu godhaachuu. Egaa san hojjechuuf jalqaba Facebook keessan erga seentanii booda mataa gubbaa irra gara mirgaatti harkamtu sarara sadeen kana ni xuuxan. Sarara sadeen mataa FB gubbaa argamu kana jechuudha. Sarara sadeen kana al takkaaf ni cuqaastan. Erga sarara sadeen kana cuqaftanii booda filannoon akkanatti isiniif ba'a. Filannoo kana keessa seetingis isa jiru kana ni filattanii seetingii keessa seentanii jechuudha. Erga seetingii seentan gaafa kana kan waayeddu seetingii leen Facebookaa jirti. Seetingiilee Facebookaa kana keessa gara gadii seentanii gaddeemtaniiti. Aktiiv istaatus hojii kana asirratti argamu kana kunu aktiiv istaatus jaa. Aktiiv istaatus kana ni filattu jechuudha. Aktiiv istaatus kana irratti ni cuqaaftan. Erga aktiiv istaatus kana irra cuqaaftanii kunu akka nama agartanitti. Kun piroofaayila akkiyyaa fi mallattoo magariisa mallattoo buluu taate kana akkaan onlaayin irra jiru kan mul'iftu asirratti ni argamtu jechuudha. Isin gaa akka namni onlaayin irra jiru akka isin onlaayin irra jirtan akka hiriyoonni keessanis ta'e akka namni tokko isin hin beekne gochuu qabdu asuma iddoo mallattoo buluu tuqaa buluu kana irra al takkaaf cuqaaftanii jechuudha. Erga akka gochuu akkasitti kun akkanatti isin baha gaadaa wantoota qiyya chaat seetingis jedha. Amma kan inni irra jiru tarni on chaat jira. Yoo isin keessanis tarni on chaat jiraate namni kamuu akka isin chaatii irra jirtan beekuu ni danda'achuu. Akka isin feesbuuka fayyadamaa jirtan namni kamiyyuu beekuu ni danda'achuu. Yoo kanaaf wanni isin gochuu qabdan isa jala amma isa irra raayitii ta'ee jiru kana osoo hin ta'in amma ka gubbaa irra raayitii ta'ee jira. Isin wanni isin gochuu qabdan. Odeeffannoo wanni isin gochuu qabdan isa jalaa irratti tarni of chaat isa jiru kana isa lammaffaa kana irratti cuqaasuu qabdan jechuun kun raayitiin isa tokkoffaa irra jirti. Kanaaf isa lammaffaa irratti cuqaasuu qabdan. Kun erga isa lammaffaa irra cuqaaftan bifa kanaan isin jiraga. Kun amma yeroo itti deemnee eeguun obsaan eegaa daataan giyya waan wanti ta'eef kana godhe. Kun ogaa amma akkuma agartan chaatiin giyya cufamee jira jechuudha. Tarni of chaat isa jiru irratti na seeftee jira jechuudha. Egaa daawwattoota qiyya bifa kanaan feesbuuka keessan kontirool gochuu danda'a. Namni kamiyyuu sa'a isin onlaayin irra jirtan akka isin hin beekne karaa kanaan godhachuu dandeessu jechuudha. Viidiyoo kana yoo isinitti tola hiriyoota keessan biraan gahaadha. Yuutuub chaanala qiyyaalee saabiskiraayib gochuu hin dagatinaan isin hin jaa. Viidiyoo guyyaa guyyaan gaddeefnu akka isin bira gahuuf saabiskiraayib godhaa. Yaada keessan nu barreessaa. Yaanni keessan nu jajjabeessa waan ta'eef. Video kan le share gora video biratin ngol sidin tip bye bye.